Marsaa laguu argeen beeku. Daa'ima saddetan ofirraa baase. Yeroodhaaf maqaa kiyya himachuun barbaadu kanan dhaladheetti guddadhe Jiituu Magariituu Oromiyaa keessattidha. Namni hanga kutaa kanaatti baradheen barnoota kiyya addaan hin kute jedhee haasa'ata mitiiree, anii fi maatiin koo hedduun keenyi garuu karaa kutaa mana barnootaatiin hin baane. Barnoota takkaafuu galeen barachuuf yaaliin goone. Sababiin isaa immoo eebba haa ta'u abaarsa maatii keenya irratti kan jiruun barnoota kana akkan baranneetiif ijoollummaa keenya irraatii kaasne maatiidhaan ni dhorkamna. Nuti ijoolleen jabaannee barachuuf fedhii godhannus haa ta'uutii garuu maatiin keenyi akkuma nuti umuriidhaan waggaa 6 waggaa 7 geenyeen mana namaatti nu galchanii mana namaa gallee hojjechuu jiraachuu eegalla. Seenaa kan koorraa otoo hin taane akaakilee kiyya kan dubartiirraa kaaseen isinitti himaa. Sababiin isaa immoo wanti har'a anarra jiru kaleessa akaakilee kiyya dubartii irratti kan mul'atedha malee ani ofii haaraadhaan kan hin uummadhe akka waan haaraati seenaa kodha jedheen isinitti haasa'u miti. Akaakileen kiyya kan dubartii heerumtee akkoo kiyya ni deessi. Akkoo koo erga godhattee booda daa'ima gara biraa hin godhanne. Sababa daa'ima gara biraa hin godhanneetiif abbaan manaa ishee ishee dhiisee dubartii gara biraa fuudhee waliin jiraachuu eegale. Akaakileen keenyi inni dhiiraa jechuudha. Akaakileen keenyi isheen dubartii eega inni ishee dhiisee booda marsaa laguu argaa waan hin turreef yoon heerumes ilmaan godhachuu hin danda'u jettee waan amanteef eega sanaatii ilma dhiiraatti hin siqne jedhama. Wanti kun akaakilee keenya dubartii irratti kan dhaabbate miti. Akkoo keenyattis darbe. Akkoon keenyi heerumtee bultii jaarrattee haadha keenyaan erga deessee booda isheen illee akkanuma daa'ima gara biraa godhachuu hin dandeenye. Akkuma akaakilee keenyaa marsaa laguu ofirratti hin argitu. Abbaa manaa ishee waliin gara waggaa 7 daa'ima tokko waliin erga waliin jiraattee booda ishee dhiisee dubartii gara biraa fuudhe. Sirna duriitti egaa gaa'ela diiganii gaa'ela dhaabbachuun safuu ta'us 2 3 haadha manaa godhachuun kanuma jirudha mitiire. Akkoon keenyi erga haadha keenya deessee booda gaa'ela gara biraas hin dhaabbanne, dhiira biras deebitee hin geenye. Dubbiin kun ni laaffata, ni dhaabbata bakka jennetti haadha keenyatti darbe. Haati keenyi harka haadha ishee irratti guddattee heerumtee gaa'ela dhaabbattee hanga waggaa 4tti isheen illee mucaa dubaraa tokko malee daa'ima hin godhanne. Waggaa 4 booddee akaakilee kiyya kan dubartiidhaan kan jalqabe akkoo keenyatti kan darbe haadha keenyattis darbe gaa'illi haadha keenyaa waggaa 4 booddee ni diigama. Haati keenyis akkuma haadha ishee fi akkoo ishee marsaa laguu kan jedhamu hin argitu. Tokkuma ta'anii haadha keenyarraan gahanii. Haati keenyi waggaa 4 booddee abbaan manaa ishee dubartii gara biraa fuudhee waliin jiraachuu yeroo jalqabu isheedhaanis yeroo dhiisu gaa'ela gara biraa deemtee dhaabbatte. Warri sanyiin keessan maseenadhaa kanaa ol dahuu hin dandeessanii abaarsi yookiin immoo dheekkamsi kun otuu maatiirra naanna'uu diddee haati keenyi gaa'ela lammaffaa dhaabbatte. Haati keenyi gaa'ela lammaffaa dhaabbatte ijoollee meeqa yoo deesse gaariidha? Dubartoota 8 mucaa ishee kan hangafaa waliin dubartoota 9 haati keenya deesse. Dur tokkoo ol dahuutu ulfaata ture. Amma garuu maatii keenya keessatti haati koo dhiira dahuutu isheetti ulfaate. Salgan erga deessee booda abbaan keenyi ni boqote. Salgan haati keenyi deesse keessaa 8ffaa irratti dubartiin dhalattu anadha. Guutummaatti akkoo keenyarraatii kaasee jireenya hiyyummaa baay'ee gadi aanaa maatii dhiirri irra hin jirre tuffatamaa keessatti guddanne. Abbaan keenya illee akkanuma nama simboo qabu maatii isaatiif gaachana ta'e hin turre. Nama dhugu machaa'u. Haati keenyi bakka inni kufetti dugdatti baattee dubartii galchitudha. Isheetu dhiiradha malee amma isatu dhiiradha jedhameeti itti qoosamaa. Dhugaattis akka dhiiraatti kan reebu haadha kiyya ture. Nama geeraraa, machaa'aa, nama waliin walitti bu'aa oludha. Ani dhaladheen hanga waggaa 5 qofan abbaa kiyya beeka. Isuma sanatti garuu Gochaansaa hedduun akka haaraatti ammallee natti mul'ata. Jireenya kana keessatti guddanne anii fi obbolaan koo jechuudha. Salgan dubartoota mana tokkotti dhalanne keessaa ammallee marsaa laguu arguu kan danda'u dubartoota lama qofaadha. Innis hangafa keenya dursitee kan dhalatee fi ani irratti kan dhaladhu obboleettii kiyyadha. Kaan hundi keenyiyyuu dheekkamsa haa ta'u eebba karaa warra keenyaa nu dhaqqabeen marsaa laguu umriin keenya yeroo gahu baatii baatiidhaan hin arginu. Gariin dubartoota biratti baga isinitti hafe, dhukkubbii isaa baatii baatii malee kan isinitti hafu hin jiru nuun jedhu. Gariin immoo maalaabbee dubartii ta'uu kiyyayyuu kan hin beeku yeroo marsaan laguu guyyaa 28tti nutti dhufudha kan nuun jedhani jiru. Obboleettii kiyya dhumarratti alatteen ala hundumti keenyiyyuu mana namaatti guddanne. Umrii waggaa 5, waggaa 6, waggaa 7tti haati keenyi guddifachuu hin danda'u jettee nama naannootti nu kennatti. Keessumaa mana dubartii mana keessa ergamtu kan hin qabne akka ajaa'ibaatti dafee haadha korraa nu fudhata. Haati keenyis barattee sanaaf geessi. Qoonqoo ishee yoo naaf dandeessaniyyuu anaaf ba'aa guddaatu narraa ka'e jettee nuun ni kenniti. Maarreegaa kun seenaa kiyyaa fi seenaa maatii koodha. Akkatti ilaaltan, akkatti isin hubattan an hin beeku. Maatii koorraan ala dubartii laguu hin argine an tasuma dhagaheen argeenis hin beeku. Mana namaa ijoollummaa kootti galeen hanga waggaa 12tti achuma baadiyyaa naannooma haati kiyya jiraattu jiraadheen hin dabarse. Umriin koo waggaa 12 erga guutee garuu guyyaa tokko karaa qaama saalaa kiyyaa dhiigni hamma nan jedhamne qaama koo keessaa gadi yaa'e. Marsaa laguutu itti dhufe akka hin jedhamneef hammi dhiigaa dhangala'e kan marsaa laguu waliin gonkumaa tokko miti. Akka waan horiin qalamtee dhiigni keessaa yaa'ee uumee halkan tokkotti dhiigni qaama koo keessaa yaa'ee uumee gaggabeen nan kufe. Maatiin hunduu halkan ka'ee na ilaalaa ture. Baadiyyaa waan ta'eef wanti godhan lafi na geessan bitaa itti galee buufanni fayyaallee dhiyootti hin jiru. Yoo xiqqaate miilaan sa'aatii 2 deemameeti magaala keenyaatii buufata keellaa argatu. Yeroon gaggabeen ka'uu dadhabu mucaan kun nurratti du'urraa mana yaalaa geessina jechuun fardarratti na uddeellatanii yookiin immoo qabanii saffisaan mana yaalaa na geessanii. Akkuma mana yaalaan deemeen onneen kiyya rukuttaa dhaabuuf xiqqo xiqqo qofa sagalee dhageessisti. Maaloo lubbuun keessaa ba'aa jira, hospitaala geessaa, dhiigni as nu bira hin jiru jedhaniini. Hospitaalatti gara godinaatti riifarii naaf barreessanii battaluma konkolaataadhaan mana yaalaa na geessanii dhiigni naaf kennamee torbee 2 ciiseen bayyaannadheen ofitti deebi'een ka'e. Sana dura kan hin beeku biyyi lafti kan jiru qe'eema maatii koo qofa natti fakkaata ture. Amma garuu magaalli akka jiru bareen dhukkubsadheen manatti deebi'een torbeellee toon taa'iin kanaan booddee baadiyyaa kana keessa jiraachuun qabu jedheen miila qullaa kopheellee toon godhatiin gara magaalaatti imala raawwadhe. Sanaan booddee magaala aanaa ergan gahee booda daandii konkolaataa qabadheen deemsa sa'aatii 5 deemeen magaala godinaa sana galee. Naman beeku as magaalatti miti baadiyyaatti yoo firan qabnu. Kanaan uffatallee hin qabanne balbala namaa deemeen calli jedheen dhaabbadhe. Dhaabbachaa ooleen gara galgala dubartiin zambiilii baattee deemtu tokko mucayyoo nanaa erga silaatii bakkuma kana dhaabbataa namatu si jalaa badee moo situ nama jalaa badeetii jettee na gaafatti. Anis biyyaa badeen magaala kanan dhufeera. Naman beeku tokkollee hin qabu jedheen isheetti hime. Yeroo kanatti isheen hojii dandeessaayii jettee na gaafatte. Anis eeyyeen nan danda'an jedheeni. Hojii kan natti fakkaate isuma baadiyyaa bishaan fiduu, uffata miicuu, horii galchuu fi kanneen kana fakkaatan natti fakkaateeti. Na fudhattee galtee hojjechuun jalqabe. Haa ta'uutii garuu yeroon sun umriin koo waggaa 12 yerootti guute irras darbes ture. Keessumaa erga dhiigni suni qaama koo keessaa yaa'ee shamarrummaan na qabee bakkan ejjedhe kamittiyyuu ijoollee dhiiraa argee jennaan miira kiyya to'achuun natti natti ulfaata. Calluma jedhee na kofalchiisa. Akka nama bosona keessaa ba'ee dhalli namaa ijaan arguunuu haaraa itti ta'u hinuman kolfaa. Kanaan umriima kanatti achuma mooraa dubartii kanaa namni kireeffatu barataan tokko durbummaa koo fudhate sana qofaa miti. Ijoollee ta'een daa'iman ulfaa'e. Ulfa ta'uu kiyya ofirratti sin barree. Warri manaas furdinadha jireenyumatu itti toleeti maqaa jedhu naaf kennanii. Baatii 5 baatii 6 yeroo gahu garuu haati manaan mucaa kana ilaalchisuun qaba sodaachaan jira amalli ishees akkuma beektanidha jechuun mana yaalaa na fuutee deemte. Yeroon mana yaalaa deemu daa'imni baatii 6 gadameessa koo keessaa akka jiru itti manii hospitaala ture. Amma dafii warra keenatti himi warra keettiin si galchanaan jette. Anis biyya warri kiyya jiran ittin hime konkolaataa na yaabsistee harka warra kooti na kennitee dubartiin kuni deebite. Manatti ulfaa'uun yookiin immoo dahuun maatii koo keessaatiif ani kan jalqabaa miti. Obboloonni koo 4 hangafoonni koo manatti dahanii haadha kootti kennanii jireenya isaanii jiraatu. Anis haadhuma koo bira deemeen ciniinfadhee daheen itti kenneen mana dubartii kanaatiin deebi'e. Yeroo kanatti ture baatii baatiidhaan marsaa laguu koo dubartiin kuni hordofuu eegaltee akkamittiin dubartiin deessee baatii 6 booddee marsaa laguun argitu jechuun ammas deebitee narratti ulfoofte moo jechuun mana yaalaa geessitee kan na ilaalchiste. Haa ta'uutii garuu akkan ulfoofne si'a lammaffaa irratti yeroo itti himan galata kee jettee mana isheetti na deebiste. Dubartiidha dhiira argeen ammallee nan kolfa nan ulfaa'a jedheen nan sodaadha miirri na caala ammas dhiira waliin deemeen ciise. Abaluu waliin hin ciise jedhamee hin dubbatatamu mitiire miira kiyya qofa ilaalaa daa'imni salphaatti uumamuu danda'uu isaa dagachaa gurbaa kanatti ammas 2-3 ittiin deddeebi'ee ammas naaf hin oolle nan ulfaa'e. Dubartiin kun lamuu lammataa mana kootti hin deebi'innaan jette mana isheetiin ariite ammallee baasisuuf yeroon isaa darbeera. Kan itti fuudhe rakkattuu haadhuma koodhaatii akka nama heerumee abbaa manaa biraatii galuu waggaa 2tti ammas daa'ima gara biraa haadha kiyyaaf dabaleen daheen ji'a 4 taa'een mana nama biraa galuuf ammas na dhufe. Mana biraa galeen jiraachuun jalqabe. Mana kanatti immoo hinuma seeneen torbee otoo hin guutiin eenyummaa koo otoo anaan hin bariin abbaa manaatu uffata uffadheen hojjedhu ol narraa fuudhuu, na qimmiiduu, harma kiyya tuquu, duubaan dhufee ija ijoollee isaa fi haadha manaa isaa laallatee teessuma kiyya rukutuu kanneen kana fakkaatan eegale. Na tuttuqanii miti akkanumatti iyyuu ani ilma dhiiraa arginaan of hin danda'u. 2 manatti dahuun kiyya otoo na yaachisu ammas miirri kiyya narra ba'ee abbaa manaa waliin ciisuun eegale. Maatiin kun lamaan isaaniiyyuu barsiisotadha. Ijoollee jajjaboo kutaa 8 kan baratuu haga kutaa 2 kan barattutti 3 waliin godhataniiru. Dabareen mana barnootaa isaanii garaa garadha. Faallaa. Ijoolleenis akkanumadha. Yeroo abbaa manaan mana oolu ijoollee isaatiin qayyabadhaa jedhee manatti qollofa. Yookiin ammoo ergaa ergee ana waliin siree haadha manaarra waliin ciisna. Akkan kana dura ulfaa'een daa'ima 2 daheeru kanaan booddee ulfaa'uu akka hin feene marsaan laguu kiyya akkan irratti hin mul'anne yeroon isatti himu rakkoon qabu baatii baatiidhaan meeshaa siif fideen ittiin of ilaalta yoo ulfi uumame ofirraatii baasta naan jedhee anis toleen jedhee. Ulfa ofirraatii baasuun ammallee maatii keenya keessatti kan haaraa miti. Mallisaa mala aadaa ta'e malee mana keenyatti dubartiin ulfooftee ulfa ofirraatiin baasne hin jirtu. Maarree anis gaheen kun na dhaqqabee baatii 4-4f ulfa ofirraa gatuun amala na ta'ee waggaa 7 umrii kiyya waggaa 15 hanga 23tti mana tokko keessa jiraadheen si'a 8 otuu gurri haadha manaa hin dhaga'iin tooftaa aadaatiin daa'ima ofirraatiin baase. Kan jalqabaa irratti akkuma daa'imni gadameessa koo keessatti uumameen tooftaa isaa haati kiyya waan beektuuf ammas salphachuuf hin jira. Dafii mala naaf mali jedheen na dhukkuba jedhee galeen hidda ta'e kuttee haati kiyya naaf laatte. Nam tokko birayyuu otoo hin deemiin daa'ima Gadameessa koo keessatti uumame baatii 2f torban 2 otoon darbiin hidda mukaa bishaan keessa bulcheen qaama koo keessa yeroon kaa'u daa'ima uumame kukkutee keessaa yaasa. Kanaan si'a 8 of bira kaa'een fayyadame. Turtii si'a 8 booddee haati manaan kanaa ol mana namaa keessaa maal hojjetaa? Galiitii heerumii yeroo naan jettu an akkan abbaa manaa isheeti miila ishee jala taa'een heerumeeru hin beektu tole jedheen gara maatii koo galee. Sanaan booddee baadiyyaatti nan heerume, gaa'ilan dhaabbadhe. Waggaa 5 si'a kana immoo abbaa manaa koo waliin hin jiraadhe. Waggaa 5 keessatti ijoollee 4 dura 2 kan hin qabu waliin 6 horadhe. Umriin koo ammallee mana 20 keessa jira. Haati koo yookiin gaa'ila kana dhaabii yookiin immoo ilmaan godhachuu dhaabii. Umrii kanatti hamma kana deessee jennaan bor akkam ta'u jettee na didde. Ijoolleewwan lamaan gaa'ilatti ergan seenee fedhii makiyyaaniin dahe 2 dhumarratti dhalatanii garuu fedhii kiyyaatiin miti. Qorichiin fayyadamaa ture hiddi mukaa sun daa'ima uumame fashaleessuu dadhabee akka durii naaf hojjechuu dide. Qoricha mana yaalaarree deemee fayyadameera. Homaa naaf dhaabuu dide. Dhumarratti gaa'ila koo diigeen magaala galeen mana yaalaatii gadameessa keessa kan taa'u meeshaa naaf godhanii sanaan yaaddoorraa obbaafadheen haala xiqqoo naaf mijatetti fayyadameen gara biyya hambaatti imala koo raawwadhe. Miira kiyya irratti hundaa'een gonkumaa of amanuu hin danda'u. Sababiin isaa immoo namni torbeetti guyyaatti fayyadama. Haati manaaf abbaan manaa waliin ciisa. Ani amma abbaa manaa koo waliin ciiseen daqiiqaa muraasa booddee ammas na kokkofalchiisuu jalqaba. Abbaan manaan koos narratti beeka ture. Dhiirri hammuma humna isaa godhame tiire dhumarratti innuu na nuffuu na jibbuu jalqabe. Mana gallaan haala laalladheen sorreen irraa baasaa. Ani kanuma booddee irratti walii galuu dadhabne ani gara biyya hambaan dhufe. Biyya hambaa dhufeen mana arabaa keessatti nyaata akkana dibataan guutame otoon nyaadhu hojii halkaniif guyyaa otoon hojjedhu miiri koo sharfee tokko homaayyuu argachuu baatus naaf hin tasgabbaa'u. Baay'eetti na rakkisa. Haadha ijoollee hamma kanaa ta'een ijoollee hamma kana gadameessa koo keessaa baasee ajjeeseen ammallee ani dubartii tasgabboofteettu miti. Otuu ana qofaa ta'ee wanti kun anarratti qofa dhaabbatee rakkoon qabu ture. Obbolaa koo hundumatu heerumee gaa'ila isaanii waliin jiraachuu dadhabeera. Ijoolleeniiti maaltu danda'a jedhamna. Haati keenya akka hawaasa naannootti maqaa ulfaatu safuu ta'e qabdi. Maqaan sun nurratti illee darbee kan nu beekaniitiif ijoollee warra abaluumu jedhamna. Amma ijoolleen obboloota koo warri dubartootaallee guddatanii gariin marsaa laguu argu gariin immoo hin arganii. Dhaloota shanaffaarratti wanti kun mudachaa jira. Ammallee hin dhaabbanne. Gaarummaan isaa garuu ijoollee dhiiraa anaa fi obbolaan koo arganneerra. Waa'een dhimma marsaa laguu fi miira addatti dubartii rakkisu qabaachuun keenya garuu hunduma keenya biratti yaaddoodha. Nu keessa dubartiin furdoon qaama qabdu hin jirtu. Hundumti keenya lafee keenyatu deema. Barachuu dhabuun keenyi, maatii kanarraa dhalachuun keenyi, dheekkamsa akkanaa qabaachuun keenyi akka nama tokkotti jireenya sirrii tasgabbaa'aa akka nuti hin jiraanneef dhiibbaa guddaa kana hin jedhamne nurra geessise. Rakkoo nan amma dubbadhe seenaa kiyya qofa otoo hin taane maatiin koo guutuun obbolaan koo 7 hundumti keenyi itti rakkannudha. Rabbi abaarsa kana jalaatii isinaa oolchinu jedha. Abaarsa yoo ta'e malee eebbi kanaaf naman gahuun amantaa koodha. Ana obboleettii keessan biyya hambaarraatii ulfaadhaa nagaatti galatoomaa. Yooyyaa shamaa akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii keenya. Nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif haa ta'u jecha guyyaa har'aa immoo seenaa ajaa'ibaa tasa kana duratti gurrumaafiyyuu dhaga'een kan hin beekne haa ta'uutii garuu saayinsiin akka inni jiru kan mirkaneessu dubartoota maatii marsaa laguu hin arginee fi dabalataan immoo barnoota illee ciruma hin baranne dhaloota kana keessatti seenaan yeroo jalqabaafin gurraan dhaga'ee isiniif dubbisedha. Akkamitti akka isin ilaaltan hin beeku. Akkamitti akka isin dhaggeeffattan illee. Seenaan kun erga na dhaqqabe qorannoowwan garaagaraa dubbisuuf yaalii godheen ture. Dhugaadha. Darbee darbee wanta akkanaa dhuunfaanis haa ta'u maatiidhaan uumamuu ni danda'a. Tarii immoo hin beekamu, abaarsas ta'uu ni danda'a. Obboleettiin keenyillee abaarsa jettee dhumarratti nuuf goolobdeetti. Rakkina ishee fi maatiin ishee keessa dabarsaa jiran isheetu beeka. Mee tarii namoonni fayyaa barattan yookiin immoo dhimma fayyaa irratti hojjettan waa'ee dubartii yookiin immoo maatii marsaa laguu hin argine kan beektan yoo jiraate komentii jalatti nuuf barreessaa. An haga tokko akka dhuunfaa kootti dubbisuu yaaleera. Sababoota garaagaraatiif wanti kun uumamuu akka inni danda'u qorannoowwan garaagaraas ni dubbatu. Irra caalaatti garuu dubartiin dahuu dandeessu marsaa laguu hin argitu otoo hin taane dhiigni yeroo guyyaan laguun ishee dhangala'u dhufu baay'ee xiqqoo bifa yookiin halluu fincaanii irra hin caallerra xiqqoo qofa diimatee kan bahudha jechuun ni goolaba. Waa'ee fayyaa hedduu kanas waan hin dandeenyeef kanaa ol otoon irratti haasa'uu baadhee gaariidha. Kanneen fayyaa barattan yookiin immoo beektan nuuf qooda. Obboleettii keenya sii fi maatii kee Rabbi isin haa jajjabeessu. Dheekkamsa yoo ta'e dheekkamsa kana jalaa, abaarsa yoo ta'e abaarsa kana jalaatii Rabbi guddaan isin haa baasuun anaafis dhaamsa kooti. Seenaa fi qophii gara biraatiin haga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii.